goota baddaa sayyoo dhabne wayyo akka bishee garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu wayyo akka lemoo qilxuu hayyuu gaaratti hafee waa madafee akka taaddee birruu kan lammiisaaf dhiiguu eessaa argu wayyo akka waaqoo guutuu kun qophii nam jabaati. Qophii keenya nam jabaa guyyaa har'aatiin goota Oromoo baddaa horroo isin biraan geenya. Hanga xumuraatti nu wajjin turtii gaarii. Qopheessee isin biraan ga'uudhaan an Daani'el Tasfaayiiti. Akka seenaan hidda latiinsa Oromoo ifoomsutti ilmaan maccaa keessaa Jaawiin hangafaadha. Qubsumni isaanis Horroo Guduruu, daangaa Shawaa Lixaa fi Wallagga Bahaa hanga laga Mormor Abbayyaatti fulla'a. Kanaafuu dacheen Horroo Guduruu qabiyyee kan hortee ilmaan sagalgan Jaawii maccaati. Isaanis Guduruu, Horroo, Jimmaa, Amooruu, Giddaa, Limmuu, Ibaantuu, Gudayyaa fi Iluudha. Lafti aanaalee godina keenyaas maqaalee ilmaan Jaawii maccaa kunneeniin kan moggaafameedha. Seenaa dhugaa kanarraa ka'uun Horroo Guduruun qabiyyee fi qabeenya hortee ilmaan Jaawii maccaa ganamaa ta'uu hubachuun nama dhibu. Gootichi Abishee Garbaa abbaasaa Garbaa Horroobaa warra Goobayyaa fi harmeesaa Dagattee Garbaa warra Abeerraa dhalate. goota baddaa sayyoo dhabne wayyo akka bishee garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu wayyo akka lemoo qilxuu hayyuu gaaratti hafee waa madafee akka taaddee birruu kan lammiisaaf dhiiguu eessaa argu wayyo akka waaqoo guutuu goota baddaa baalee maaltu caalee Jaalatamoo daawwattoota FIB nagaan keenya kabajaa bakka jirtanitti isinaa qaqqabu magaalaa Shaambuuttidha kan argamnu. Dhimmi gara kana nu fides immoo seenaa waggaa 150 magaalaa kana keessatti haareffamee siidaan isaa yeroo itti dhaabbatee eebbifamuudha. Goota baddaa Horroo Abishee Garbaa siidaan isaa magaalaa kana keessatti baajeta birrii miliyoona 6.7 ijaaramee waggoota muraasa keessatti guyyaa har'aa kana eebbaaf qaqqabeetiidha kan inni jiru. Siidaa kana eebbisiisuudhaaf keessummoonni adda addaa dhalattooti magaalaa kanaaf godina kanaa ta'an akkasumas immoo namooti adda addaa sadarkaa federaalaa fi sadarkaa naannoorraas iddoo kanatti argamaniiti kan isaan jirani. FIBnis immoo sagantaa kana waraabee isin biraan ga'uudhaaf gara magaalaa kanaa dhufeeti kan inni jiru. Toora tooraan sagantaa kana keessatti namoota hirmaannaa adda addaa godhan isin biraan geenya dubbisnee ichisi sagantaalee babbareedoon lafa kana irratti qophaa'aniiti kan isaan jirani. Kan isin biraan ga'uun Daani'el Tasfaayitii ogummaa teeknikaatiin immoo Biraanuu Dajanee as nu faana jira. Nu wajjin turtii gaarii qabaadha. olii qaaliin gilfaa goota baddaa sayyoo dhabne wayyo siidaa gooticha Abishee Garbaa kan taatan hundumtuu daawwattoota keenya yeroo ammaa ugaa karaa nama hawwatuu fi hirmaatummaa uummata keenya fedhiinsaa hammam guddaa akka ta'ee fi gootichi Abishee Garbaa eenyummaa fi mallattoo ijoollee Jaawii maccaa hundaa darbeessi birmadummaa biyyaa kabachiisuu keessatti amma ribaayiniin gootichaa hiikamaa
jira maal akka ta'e keessummoonni keenya ilaalanii kan dinqisiifatan ta'uu abdii guddaa qabna jechuudha. Arkitekchera guddaatiin kan ijaarameera. Eeboon Abishee argame, fuulli Abishee argame, goraadeen Abishee argame. Mako fardi Abishee fuullisaa akkaataa sangaan fardaa boquu cabsatuu fi kan ittiin beekamu wayita waraana ta'etti yeroo itti saffisaan deeme miilla isaa cabsatuu fi morma isaa cabsatuu fi farda guulaa farda cimaadha. Guutummaa guututti yeroo ammaa kana Abishee Garbaa farda isaa waliin argamee jira. Baga gammaddan baga gammanne. Seenaan farda kanaa yookaan gabaabinaan Jimmaa Gannatirraatiin horii itti afurii kan jijjiirameedha. Akkuma hiika maqaa isaatii Abishee jechuun cimaa jechuudha. Hiree uumaarraa argatee fi onnee gootummaa warra isaarraa qooddateen Abisheen goolaa addaa ta'ee akka dhalateetu abbootii fi ayyaantotaan raagamaa fi akka ture maanguddoonni umurii dheeraa ni dubbatu. Kunis amala miira xiiqii fi goolummaa yeroo daa'imummaa mul'isurraa akka goota cimaa ta'utu raagamaa fi ture. Haaluma kanaan umurii daa'imummaa isaatti hiriyoota isaa wal'aansoon mo'achaa guddate. Yeroo umurii dargaggummaa isaatii eeboo darbachuun bineensa ajjeesuun kan isa dursu akka hin jirree fi leencaaf gafarsa ajjeesuun bal'inaan beekame. Dandeettii lolee mo'achuu Abishee waan dabalaa dhufeef qeerra darbee daangaa keessaaf duubaa kabachiisuun goota addaa ta'ee akka ilaalamuuf sodaatamu taasiseera. Akka seenaan gootummaa isaa dubbatamutti Abisheen humnoota nafxanyaa godina keenya weeraruun garboonfachuuf laga mormor ce'anii dhufan waraanuun irra deddeebiin mo'ateera. Abishee Garbaa gootni qabaan laanne kun waraana bara 1877tti warra nafxanyoota Goojjamiin dirree Kokor irratti aggaamame qolachuuf humna waraanaa ga'aa ta'e saffisaan qopheeffatee ture. Haaluma kanaan qondaaltota isaa ciccimoo shanan Dagaa Horroo, Dabaloo Gannaa, Caraanaa Biittee, Aagaa Dalasaa, Abbashuu Dibaarrii fi loleewwan isaa hedduu kallacha hundaan itti marsiisuun akka qophaa'ee turetu himama. Haa ta'u malee akka irra deddeebi'ee isaa mo'achaa ture waan beekaniif karaa dippiloomaasii fakkeessuun shira irratti xaxameen kiyyoo diinaa keessa akka galu taasifame. Kunis ciminaa fi gootummaan Abishee sodaa warra keessaa kan akka Qadiidaa Wanabee fi Soorii Galaa gidduutti uumame diinaaf ulaabaneen akka dhadhaa ibidda bu'eetti Abishee dhabamsiisuun lammii isaa akka garboomuuf saaxilamu taasiseera. Akka Abishee Garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu akka lemoo qilxuu hayyuu gaaratti hafee waa madafee. Uummati Horroo Guduruu Wallaggaas goota jabaa Oromoo kanaaf waggaa 150 booddee seenaa yaadatee siidaa gooticha Abishee Garbaa akka waaqoo guutuu. Sirna siidaa kanaa eebbisiisuu irrattis hayyoonni jiraattonni naannichaa ilmaan Jaawii argamaniiru. Koreen ijaarsa siidaa gooticha Abishee Garbaa Hurroobaa bara 2010 akka lakkoofsa Itoophiyaa yeroo akka koreetti filatamee sochii eegaluu yaadaaf murannoo siidichaa ijaaruu malee qabeenyaaf humna ittiin hojjetu of harkaa hin qabu ture. Garuu uummatni naannichaa siidaa goota isaa akka ijaarratu abdiif amantaa guddaa godhatee ture. Akkuma abdatamettis uummanni godina Horroo Guduruu Wallaggaa qonnaan bulaa, hojjetaa mootummaa, daldalaa, dhaabbilee mootummaa fi qaamni hawaasaa adda addaa siidaan goota keenyaa nuuf ijaaramu jechuun yaadaan, gorsaan, qarshiiniif qabeenyaan tumsaa siidaa kana eebbaaf qaqqabsiisanii gola seenaa ka'anii jiru. Abbootiin gadaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa keessa jiranis gammachuu isaanii ibsachuun
waa'ee gooticha Abishee Garbaa akkanaan nuuf ibsaniiru. Ani maqaan koo Abbaa Gadaa Dachaasaa Wadaajoo walitti qabaa gumii gamtaa godina Horroo Guduruu Wallaggaati. Abishee Garbaa immoo kan godina kana otoo hin ta'in kan uummata Itoophiyaa kan uummata Oromoo hunda wanta ta'eef gammachuun kun kan uummata godina kana qofa otoo hin ta'in kan gootota kanaan dura wareegamanii kan ammallee jiran kanaan duras gaaffiin adda addaa kan gaafatamaa ture siidaan kun akka ijaaramu gaaffiin uummanni kun gaafachaa ture kan deebiitti argate wanta ta'eef gammachuun kun kan hunduma keenyati kan uummata Oromoo hundaati. Abishee Garbaa ijoollummaa irraa kaasee nama adamootiin wal'aansotiin fardaan shaakalaa ture wanta ta'eef abbaasaa Garbaa Hurruubaa abbaa duulaa Odaa Bulluq ture. Abbaa duulaa Odaa Bulluq ta'ee otoo jiruu Abisheen abbaan isaa duunaan tokko loltummaan karaa warri nafxanyaa godina kana wareeruuf karaa isaan dhufanii lammatammoo abbaa duulummaa abbaasaa qabachuuf sababa kana lamatti ta'een warra wareeraa karaa Goojjamiin dhufan kana yeroo 3 ol eebotiin waraanee deebisuutiin waan isa dadhabaniif warra akka Qadiidaa Wannabeefaa Soorii Galaafaa itti erganii lolaan wanta hin dandeenyeef malaan si badhaasnaa jedhanii iddoo akkasitti badhaasa qabda jedhanii gowwoomsuutiin badhaasa jibbituu jedhanii sababa kanaan lolaaf otoo hin ta'in badhaasa fudhachuu dhaqeet gowwoomsanii qabaman. Mootummoonni adda addaa meeshaatiin lolani. Meeshaa adda addaatiin lolani Abishee Garbaa meeshaa waraanaa addaa otoo qabaatiin eeboo fi gaachana qofaatiin farda isaatiin qabatee mirga uummata Oromoodhaaf jecha waan hedduu dalagaa ture. Abisheen yeroo lola kaasu biyya isaa keessatti lola bichaa otoo hin ta'in biyya jaalalaatiin qabatee diina immoo daangarraa kan cabsee kan lolu bichaadha malee lola bichaa miti. Jaalala sin beekaa, araara sin beekaa, nama tokko gochuu sin beekaa, aadaa fi duudhaa Oromoo akka galmaan ga'u sin beekaa, sirni gadaa Oromootiin buluutiin abbaa duulaatii akka deemu sin beekaa jechuudha. Kan Abisheen kana keessatti kan inni lolatti deemaa jiru nama mirga uummata Oromoo irra dhaabbate, nama daangaa uummata Oromoo dhiibaa jiru, nama duudhaa Oromoo gadi qabaa jiru, Oromoon akka gadaa isaatiin hin bulle, Oromoon akka maqaa afaan isaatiin akka hin dubbanne, sirni koloneeffataa nafxanyaan rakkoof gadadoo qambarrii guddaa nutti fe'aa ture sana uummata Oromoo qolachuudhaaf yeroo lolu uummata Oromoo martuuf malee godina Horroo Guduruu Wallaggaa bichaa miti. Oliiqaa dingilfaa goota badhaasa yoo dhabne wayyo akka Abishee Garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu wayyo akka Lemoo Qilxuu hayyuu gaaratti hafee waa madafee akka Taaddee Birruu kan lammiisaaf dhiigu eessaa argu akka Waaqoo Guutuu Oliiqaa dingilfaa goota badhaasa yoo dhabne wayyo akka Abishee Garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu wayyo akka Lemoo Qilxuu hayyuu gaaratti hafee waa madafee akka Taaddee Birruu kan lammiisaaf dhiigu eessaa argu akka Waaqoo Guutuu goota baddaa Baalee maaltu caale Oliiqaa dingilfaa goota badhaasa yoo dhabne wayyo akka Abishee Koreewwan ijaarsa piroojeektii siidaa kanaa keessaa akka nuuf himanitti ijaarsi siidaa kanaa gaaffii Oromoo Maccaa baroota dheeraa ta'uu dubbachuun qorannoo tumsaa Yuunivarsiitii Wallaggaa taasiseen akkasumas hirmaannaa uummata Horroo Guduruu Wallaggaan sadarkaa kanarra geenye jedhan. Abishee Garbaa kan jiraate yeroo itti
mootummaan nafxanyaa Oromiyaa dachee Oromiyaatti babal'achuu barbaadu fi aadaa fi bulchiinsa gaarii sirna dimokiraatawaa ta'e sirna gadaa wal bulchuu dhabamsiisuuf jecha yeroo nuti duulanii fi babal'ina territorial expansionii dorgommii Minilikii fi Nugus Taklaa Hayimaanot gidduutti gaggeeffame nama jiraate kanarra kan ka'e Minilik naannoo kaaba fi kaaba dhiyaa Oromiyaatti yommuu duulchisee Oromoo dhabamsiisuuf yookaan wanni gochuuf koloneeffachuuf yaalu Nugus Taklaa Hayimaanot immoo asiin laga Mormoroo kan laga Abbaay ce'ee daangaa saba bal'ifachuuf jecha yeroo inni gara Wallaggaatti duula walirraa hin cinne gaggeesse Abisheen si'a sadi waraana walirraa hin cinne gaggeessuudhaan duraan dursa loltuusaa raas darsootiin injifatee deebisuu danda'eera. Kanaaf kanarraa kan ka'e Abisheetiin lolaan jilbiifachuu akka hin dandeenyeef mootummaan nafxanyaa kun tooftaadhaan fayyadamuuf namoota guddinaa fi jireenya Abishee hin hawwine tokko tokkotti fayyadamuudhaan namoota uummataaf utuu hin ta'in ofii isaanii gara isaaniif jiraachuu barbaadan Abisheetiin gowwoomsanii akka inni kokor dhaqee qabamu yookaan booji'amullee jechuu hin dandeenyu maaliif dirree waraanaa keessatti miti tooftaadhaan kan Abishee isaanii yeroo sana qabachuu danda'anii Abisheen dagachuudhaan Goojjamti fudhatamee galee jechuudha. Abisheen bifa kanaan beekaa Abisheen goota godina Horroo Guduruu beekamaa godina Horroo Guduruu ammaan alatti daangaa saba bal'ifachuudhaan aanolee hedduu godinni Horroo Guduruu amma qabattee jirtu kanaan alatti nama bulchaa ture jaalatama goota Oromoo beekamaadha jechuudha. Abishee fi jaalawwan isaa har'a lafarra jiraachuu baatan iyyuu seenaan isaan dalagan garuu har'as yaada uummataa keessa jira. Siidaa Abishee gaafa ijaarru siidaa goota tokko qofa osoo hin taane siidichi mallattoo gootota Oromoo isa waliin turanii fi sana boodas dhugaaf jiraatanii dhugaaf jecha warra wareegaman bakka bu'a jenneetii jedhu. Kanaafuu siidaan kun mallattoo qabsoo haqaa fi walqixxummaan jiraachuuf godhame yaadachuuf kan ijaaramedha jedhu. Balbalooti seensaa siidaa kanaas maqaa loltoota Abishee warra jajjabootiin moggaafameera. Akka bishee garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu wayyoo akka lemooqin. Eshi maqaan koo barsiisaa Taarikuu Dheeressaa jedhama. Dhuguma dubbachuufi. Egaa asirratti warri barreeffamaniiru kun maqaa gooticha kanaan gootichaa beekamu malee loltoonni isaa beekamu. Keessumattuu Dagaa Horoo kan jedhamu naannoo dhaloota Horoo kanadha. Dagaa Horoon gorsaa isa duraati. Yookiin main advisor warra jedhaman keessa loltuu isa beekamaadha. Kanaaf hin gorsas loltuudhas. Inni taanu Dabaloo Gannaa. Dabaloo Gannaa naannoo Abbaay Coommanii kan inni jiraatus achira ture. Dabaloo Gannaa lola kana keessatti egaa olaantummaa kan qabu ijoollee isaa wajjin salgan Dabaloo Gannaa han achitti ijoollee sagal wajjin kan lubbuu isaa wareegame tokko lola kana irratti Dabaloo Gannaa. Inni siin kun Caraanaa Biiteedha. Caraanaa Biitee inni jedhamu kun gaara kan itti dhiyeenyaan kan eegu halkanii guyyaa jechuun eegduu isaati. Eegduu Abishee Garbaatee jechaadha. Kan biroo asiin kan jiru Abbashuu Dibaaraan jedhamu. Abbashuu Dibaar loltuu Abisheeti.
Innis naannoo eessa jiraata naannoo Gudayyaa Beelaati. Kanaaf immoo Aagaa Dalaksaati. Aagaa Dalaksaan jedhamus naannoo Horroo kana keessa dhaloonni isaa innis dhaqee Abiishee lola sanarratti lubbuusaa kan wareegedha. Kan biroo egaa akkuma beekamu Abiisheen mootii Oromoo kan Oromoo Maccaa mootii Oromoo Maccaa jedhamee beekama. Akkele mooqiltuu hayyuu gaaratti hafee waa madafee akka taaddee birruu kan lammiisaaf dhiigu eessaa argu akka waaqoo guutuu goota baddaa baa'oo dhabne wayyo akka bishee garbaa goota roorroo diduu eessaa fiduu. Egaa akkuma beekamu maaliif siidaan isaa hanga yoonaa ture inni jedhamu egaa gaaffii of keessaa qaba. Fakkeenyaaf warri moototatti siqan akka Bakalee Godaanaa fa'aa akka Abbaa Jifaar fa'aa walii galtee mootota jinni warri qaban yeroo gabaabaa keessatti dhiyaa'ee kan inni ijaarame siidaan isaanii. Abiishee Garbaa garuu kan inni lola eebooti lola ammayyaa otoo hin ta'in lola eebooti lola aadaati. War of the Lord isa jedhamu jabana eebooti. Jabana eeboo kana keessatti immoo kan lolani gaachanaaf eebootiin. Abiisheen egaa gaachanaaf eebootiin loleeti. Asiin lixa shawaarraa hanga dhaqee Sudaan boordarii ga'utti limmu gidda eebantuun to'ate hamma dhaqee mormoritti kan inni lolaa ture kan inni mo'aa turis bara kana keessatti. Kanaaf Oromoo Maccaaf mootiidha jenneeti nuti kan fudhannu. Kanaaf as keessatti egaa adeemsa kana keessatti akka inni raawwatu akka inni fiixaan bahu kan godhe Wallaggaa Yuunivarsiitii meen kaampaasii baay'een galateeffadha. Egaa hundumtuu gargaarsa godhaniiru keessumattuu warshaan shunkaaraa Fincaa'aa hojjetaa warshaa Fincaa'aa hojjetaa waldaa baajata uummataatiin uummataa hojjetaa kanaan malee baajataan biraa hin qabu. Kanaaf uummanni gargaarsa uummataatiin qarshii. Siidaan isaa kuni egaa dagachuutiin irraanfachuutiin Abiishee gootummaa isaa faarsuurraa kan hafe namni aantummaadhaan gooticha kanaaf siidaa ijaaruu fedhee hin jiru. Adeemsa keessa kaka'umsa dhaloota ilmaan Oromoo Horrootiin akka ijaaramu ta'eeraa jechuudha. Bara 2010 eegalee hojiinsaa eegale. Egaa siidaan kuni kaka'umsa uummataatiin hirmaannaa uummataatiin fedhii guddaa uummanni naannoo Horroo waan qabuuf qabeenya isaa otoo mararfatin siidaan kun hojjetame akka argu uummanni Horroo fedhii guddaa waan qabuuf hojjetamuu danda'eera. Piroojeektii ijaarsa siidaa gooticha Abiishee Garbaa xinnummaa koo kaasee na keessa ture kan jedhu dargaggoo Injiinar Lammii Beenyaa bara suuraan hin jirre keessatti seenaa waan hojjeteef hojii bobbocaa siidaa kanaa kitaabotaan dubbisee fi waanan odeeffadheerraan boca isaa kana hojjedhee jedha. Maqaan koo ogeessa bobbocaa yookiin iskaaptar Lammii Beenyaa Magarsaan jedhama. Akkuma argitan guyyaan har'aa uummata Oromoo maraaf addatti uummata Horroo Guduruuf Wallaggaaf guyyaa addaati guyyaa gammachuuti guyyaa seena qabeessan jedha. Akkuma sitti arginu eebbi har'a sagantaan jiru sagantaa eebba gooticha Abiishee Garbaati. Abiishee Garbaan goota Horroo qofa miti goota Oromooti. Goota daangaan Oromoo akkan sarbamneef dhiigaan seenaa barreessee lafeen seenaa hojjetee lubbuu wareegamee darbedha. Hojjetamuu siidaa isaarraati wanti nuyi barru yookiin wanti nuyi agarsiisnu seenaa Abiisheen kaleessa hojjete faarsuu leellisuu qofa osoo hin taane gootota akka Abiishee har'a kumaatamaan hojjechuun irraa barachuun nurra jiraata jechuudha. Kanarraa wanti nuyi hubannu kan biroo maal inni har'as taanaan boris gadameessi haadholii Oromoo jiidhaadha. Seenaa gootota hojjechuu danda'an kan akkasii boris taanaan gara fuulduraatti hedduu akka horachuu dandeenyudha. Gara hojmaata siidaa kanaatti yeroon dhufu bobboca kan yookiin immoo fakkaatti isaa faashaal karaakterii isaa kan Abiishee hin jiru. Yeroon akkas jedhu bara turtii Abiisheetti suurri yookiin footograafiin hin jiru ture. Kanaaf akka hojiitti ka'umsa kan naa ta'e maal inni tokko odeeffannoon ijoollummaa koorraatti jalqabee waa'ee seenaa Abiishee dhaggeeffachaa guddadhe jira. Lammaffaa
kitaabota barruulee garaagaraa waa'ee seenaa Abishee irratti barreeffaman isaan sun ka'umsa naaf ta'aniiru. Hojiin kun yeroo dhiyootaa jalqabu malee anaaf abjuun ani siidaa gootota Oromoo hedduu hojjechuuf qabuuf karoorfadhe keessumaa yeroon kaampaasii jiru mul'atan ani yookiin immoo kaayyoon ani qabaadhee karoorfadhees yaadee hojjechaa ture fi itti herreegaa ture keessaati inni kun isa tokko jechuudha. Har'a immoo akka carraa ta'e Waaqayyo sana milkeessee kana hojjechuu koof gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jechuudha. Kanaaf hojmaata isaaf ka'umsa kannaa ta'e seenaawwan oduu odeeffannoon dhagaa tureef kitaabota barreeffaman malee fakkaattiin hin jiru ture. Isa sanarraati kaanee hojjechuu akka hojjetamuuf ka'umsi isaa jalqaba kan koo ture. Iskeechota diizaayinoota Abishee hojjetee jalqaba kan pireezenti gochaa fi ture ana paashinii isaa ergan keessatti uumeen booda koreewwan akka qindaa'an ta'ee adeemsa hedduu jira ture sana keessatti erga koreen hundaa'an immoo waa'ee baayogiraafii Abishee kan qo'atan koreen hundaa'ee sana qo'atanii wantoota manaan duraan dhagahaa ture wantoota manaan dubbise sana inputinaa cimsannaa qabanii dhufan jechuudha. Sana qabadhee dhufeetan gara fakkiitti jijjiiruu danda'e. Malee fakkaattiin hin jiru ture jechuudha. Kuni akkaataan ani Abisheetti hubadhu gootummaa Abishee wanta asirratti hojjetaman hunduu seenaa Abishee faana wal qabatu. Istaandii isaarraa jalqabee kallattiin itti garaagarame jalqabee kallattii kaabaatti kan inni garaagaraa ture. Wal'aansonni yeroo dheeraaf gochaa tures immoo warra kaabaa wajjin. Kanaaf kallattiin siidaan isaatti garaagalee dhaabatee irraa jalqabee istaandiin isaa maal akka agarsiisu seenaa akkaataa ittiin Abisheen itti aangootti ol ba'eef akkaataa lubbuun Abisheetti darbitee waa hedduutu asirratti ibsamee jira. Kana meeshaaleen isaan qabatanis immoo meeshaalee yeroo bara sana 19 keessa walakkeessa jaarraa 19 keessa jechuudha. Kan isaan qabatanii ittiin waraana gaggeessaa turan jechuudha. Gabaabumatti siidaa kanarraati seenaa gootummaa duudhaa kan Abishee qofa osoo hin taane kan Oromoon jaarraa sana keessa ittiin ture kan ittiin waraanaa ture fi maaliif akka isaan qabsaa turan kan nu agarsiisudha jechuun dandeenya. Abbaan Makoo Abisheen mootummaa ijaaree kan bulche bara 1855 hanga 1877 ture. Inni mootii haala rakkoo keessatti gara bulchiinsaatti dhufeedha. Yeroo sanatti rakkoon Oromoo Maccaa addatti immoo ilmaan Jaawii kibba laga Mormor mudate dachaadha. Karaa tokko yeroon itti aadaan daangaa babal'ifannaa yookaan impaayera ijaarrachuu fi qabeenya to'achuu daran babal'ateedha. Kunis namoota dandeettii waraanaa qabanii fi akkasumas loltoota gurmeessuuf bobbaasuu danda'aniin raawwatama. Mootoleen kaaba Itoophiyaa kan akka Tewoodiroos Gondor irraa Saayila Sillaaseen bara 1813 hanga 1847 Shawaarraa Raas Adaal Tasammaa 1872 hanga 1881 Gojjamirraa akka fakkeenyaatti kaasuun ni danda'ama. Kunis biyya Oromoon jiraatu irratti dhiibbaa guddaa uume keessattuu fedhiin daangaa babal'ifannaa mootolee kaaba Itoophiyaa Tewoodiroos Walloo fi Saayila Sillaaseen Tuulamaa Takla Hayimaanoot Oromoo kibba laga Mormor gabbarsiisuuf humna jiru hundaa fayyadamaa turan. Yeroo hamaa kana keessatti gootichi Baddaa Horroo Abishee Garbaa ka'ee diina fincilee iyyisiisee kaan ajjeesee daangaa Horroo Guduruu Wallaggaa kan ilmaan Jaawii kabachiise. Kunni Abishee Garbaa ayyaatee galchisee darbaa aseenaa yoomirraa darbaa kunoo dhalootaan margaa. Sassay.
Jiraattonni godina Horroo Guduruu Wallaggaa eebba siidaa kanarratti argamanii siidaa goota isaaniif ijaarame eebbisanii waa'ee Abishee Garbaas waan odeeffatan nuuf ibsaniiru. Abishee Garbaa kan inni alatee ana Horroo keessatti yeroo alatanii Abisheen goota cimaa dagaa Horroo lolli yeroo dhufu lola keessatti akka seexanaa jedhaniitu ilaalu warri diin isaa. Inni garuu iddoo haqetti hunda ishee galagashee otoo deemu akka godhan gaafa abanii akkatti qabatan gaafa dhabanii soorii galaa kan jedhamu itti mashiisanii soorii galaa kan jedhamu ganee isa ganee shumata bara argatta inni gadaan deemamu kunii fi inni amma ittiin deemtu kun sirrii miti jedhee sirna gadaa kuffisiisee sirna isaa barabaraan ala keetti darbuuf siifichisiisa jeetu haqee harka diinaa keessa akka inni galu goosise soorii galaa kan jedhamu kanaan gananii reeffa isaallee ilmaan jaawii keessatti otoo hin ta'in gara biyya Bahar Daaritti geessanii gaafa inni gototamee deemuufi didu sangaatiin qabanii gotatanii qambarriitti hidhanii finyootti isa hidhanii gotatanii nurraa biyyaa baasanii goonni akka Abishee Garbaa gara fuulduratti ilmaan jaawii keessaa hin dhalata jennee yaadna kanan beeka. Abishee Garbaa gooti jabaan daangaa Oromoo fi mirga Oromoo kabachiisaa ture kun dhaloota har'a jiruuf siidaa fakkeenyummaa qabuudha jedhan namootni sagantaa kanarratti argaman.
Abishee Garbaa biyya keenyaaf otoo muggutu Abishee Garbaa biyya keenyatti dhalate gobayyaatti dhalate otoo muggutu biyya keenyaaf otoo muggutu waqee du'e Abishee Garbaa seenaa qaba seenaa isa jenneet jaartis sirbaa jirra seenaa qaba Abishee Garbaa seenaa qaba otoo ijoollee Oromoon du'in araaran buusanuu jeetti araaraaf jee achitti hafe hojjamitti unkaan ijoollee isii na'eenu baranneerra unni na'een iyyuu baranneerra gorsa baay'ee fu'annee gorsa baay'ee arganneerra gorsa baay'ee na'een iyyuu unkaan ijoolleen iyyuu arganneerra gorsa baay'ee seenaa Abisheerra waan baay'ee arganne seenaasaa attaalalame attaalaltee achitti ajjeesistee uftee sinu attaalaltee galaa sokka faaggaan immoo faaggaa aadaa keenyaati aadaa keenya Maqaan koo Fayyeeraa Lammeessaan jedhama. Gandi koo ganda akka Ajjii Sabbatiin jedhama. Abisheen Garbaa kun gaachana horroo guduruudhaaf iddoo fe'eef bu'aa buusee bu'aa isaatti akkatti jidduudhaa hafeen yaadatti gashee karoora erga karoora buuseetii dingata karaatti hafuudhaan qaqqabama. Abbaa makoo hawaasa biratti jaallatamaa kan taasise guutummaa isaa fi yeroo afur weerara goojjamoota kibba laga mormor irraa qolachuu isaati. Waraanni kunis baroota 1850 hanga 1860 fi jalqaba bara 1870 keessa ture. Bara 1872 hanga 1875 tti humni goojjamoota Guduruu Jimmararee hanga Tulluu Booyyetti Tulluu Amaaraa fi Tokkee Kutaayee to'achuun iddoo tarsiimawaa qabatanii Abisheen injifachuu yaalanis irra deddeebi'ee dirree waraanaa Dilaallaa, Dhakaa Bidiruu, Dhakaa Adii fi Odaa Ganjii jedhamanitti haala qaaneessaan injifateera. Gootummaa Abishees Alessandro Turis yoo ibsu, the only Oromo ruler near the Abai who was able to defy the Gojjame for long was Abishee Garbaa of Horroo jechuun ibse. Hiikni isaas gooti weerartuu Gojjamee jala dhaabbatee ofirraa faccisaa ture Abishee isa Horroo qofa ture. Faccisni Abishee akka humna Gojjamootaa gara leeqaattillee hin ceene orkeeraa jedha. Kanaaf Abisheen akka fakkeenya gootummaa akkasumas immoo walabummaa ilmaan Jaawwiitti ilaalamaa jedha. Abishee irraa kan barachuu qabu tokko ofitti amanummaa fi gootummaa, lammata jaalala biyyaa, jaalala sabaa, diina faana araaramuu dhiisee otuu waraanuu, otuu ofirraa deebisu biyya isaa otuu eeguu waan du'eef namni ammallee waraana diidarraa itti dhufu hankooti jedhee jala galee araaramuu walganoo otoo hin ta'in, walitti araaramuu otoo hin ta'in, walganoo otoo hin ta'in of ta'ee tokko ta'ee gootummaa inni kanaan dura dabarte fudhatee ofirraa deebisuu qabaa. Dhaloonni amma dhufuus iftoominaa fi gootummaa kana irraa fudhachuu qabaan jedha. Tokkoffaa uummanni Oromoo Abishee irraa hubachuuf qabu of dagachuu akka hin qabne. Han uummataaf utuu hin ta'in ofii jiraachuu barbaadan uummata Oromoo dabarsanii halagaaf kennuu barbaadanitti of dagachuu akka hin qabne jechuun barbaada. Dhaloonni ammaa kunis immoo seenaa Abishee kana fudhatee mirga isaa kabachiisuuf wareegama kaffaluu qabaan. Har'as diinni nu goomsuu barbaada. Dhaloonni irraa kun kan inni hubachuu qabu akkuma goota Abishee Garbaatiin Oromoof Oromoo wal gurguruu nafee Oromoon diinni akka ta'u keessumaa baree calalee seccee keessaa baree qeerroon Oromoo, beekaan Oromoo, hayyoonni Oromoo bakka jiranitti hundumtuu kana beekee diinni idduu keenya galee nu fakkaatee nu goomsee akka Abishee Garbaa kan harka akka nu laachisneef dhaamsa guddaan dabarsa. Dhaloota har'aaf ergaa ani qabu har'as taanaan sila wanti ani kaasee jira.
gadameessi haadholii Oromoo yoomiyyuu taanaan goota waakkatu goota sadabeen beeku gara fuulduraatti sin dhabu kanaaf immoo gadameessi haadholii keenya jiidhaan kanaaf siidaa kanarraati wanti nuyi hubannu fi kanneen biroorraa wanti ijoolleen yookiin immoo dhalataan Oromoo har'a hubachuu qaba jedhee yaadu seenaa faarsuu miti dhaloota seenaa faarsuu dhaloota seenaa leellisuu qofa ta'uu osoo hin taane dhaloota seenaa hojjetu ta'uu qabna gootummaa duudhaa Oromoon kaleessa qabu irraa barannee bakka itti deebisuun nurra jira kan jedhudha. Seenaa gara fuulduraatti seenaa isa darbe yaadatee gara fuulduraatti immoo seenaa akka Abishee Garbaa kana dhaabbiidhaan xuruudhaan huneetaadhaan gara fuulduraatti itti fufamee akka hojjetamu dhaabbiinsa kanaan fullaquun jedha. Jallatamoo daawwattoota FIB qophii keenya nam jabaa har'aatiin seenaa gooticha Abishee Garbaa isin biraan ga'uudhaaf yaalleerra. Piroojeektii siidaa kanaa keessatti jalqaba kan dizaayin godhame piroojeektoota gurguddoo of keessatti qabatee akka jirudha. Piroojeektoota gurguddaa siidaan Abishee Garbaa qabatee jiru kana keessaa ammaaf kan xumuramee jiru siidaa isaa qofaadha. Gaaffiin ummati yookaas immoo dizaayiniin ummati ija isaan arge kun ammallee piroojeektooti hin xumuramin jiran xumuramanii yeroo kan biraa sagantaa eebba piroojeektootaa kana guutummaatti arguun hawwii ummata Horroo Guduruu Wallaggaati. Egaan Oromoon gootota baay'ee qaba. Gootota Oromoon qabu kanaaf ammallee siidaan ijaarame lakkoofsi isaanii yartuudha. Isaan siidaan isaanii ijaaramuuf karoorfamanii ammallee galmaan geenye hedduutu jira. Oromiyaa lixaatti, Oromiyaa baatti, kaabaaf kibbatti gootowwan Oromoo jiraniif siidaan seenaa isaanii ibsu kan dhaloonni irraa baratu ijaarame dhaloonnis kan irraa baratu kan irraatii muuxannoo qooddatu akka ta'an imaanaa uummataa fi akkasumas qaamota biyya bulchaniiti. Qophii keenya nam jabaa har'aa asuma irratti goolabna. Nu waliin turuu keessaniif galanni keenya guddaadha. Andaaniil Tasfaayitii turtii gaarii. Kanji tijirbi